Nafatimo mal dabarsine duna mo akkumatiin burqabrii keessa buuna karaa nabiyyi ilaalle dukaabuna yoo kanan taane nu du'a lama duuna yaa obboleetti na dhagee obboleessa waan sitti maddaame xiqqoo naaf dhageessa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee warroonni amantaa biraallee warri seenaa miidiyaa jalatti argamtan hundi keessanuu akkam nagaa qabdanii fayyaa keessanii bakka nagaa jiraatanii isin jira. Miidiyaa dhufee fi seenaa miidiyaa maashaallah tabaarakallah baga gammaddee isin jira. Gammachuun kee akkanuma itti haafuuf isin jira inshaallah. Warra inshaallah bakka ammallee kanaa olii geettee waliin gammadu rabbiin haa taasisu. Gammachuun kee ammoo gammachuu kenna. Gammachuu kenna isin jira. Baga gammaddee seenaa teenya qaalii teenya isin jira. Ammas akka inshaallah jabaattee waan gaarii waan inshaallah saba kee boonsuu waan saba kee fayyadu hojjettaa jennee yaadna inshaallah. Qaras maashaallah tabaarakallah odoo namtu gochayyuu naannoo isaatiin hin qoodiin, gosa isaatiin hin qoodiin, biyya isaatiin hin qoodiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin maashaallah tabaarakallah bakka tana geettee jechaadha. Rabbiin galanni haa ga'u. Ammas akka inshaallah bakka guddaa geettu akkasii dhiifama isiniin jedha. Kanaafuu seenaa jabeessuu qabna. Ammas bira dhaabanne inshaallah akkasiin bakka guddaa geettu inshaallah ta'anii fi kanammoo akka inshaallah gara mindaatti jijjiiramee fi inshaallah isinis gammaddee nus gammannu abdii guddaa qabna. Ammas inshaallah odoo seenaan gammaddee jennee biraa hafuu hin taane ammas ganaa bakka guddatu karaa dheeratu isiif hafa jechaadha. Isinis jabaattee nusis jabeessuu qabna. Isin adda jabaattee wanti isin fiddu hin jiru jecha yoo isin duuba hin jirre yoo isin hin jabeessine nu jabeessuu qabna, bira dhaabachuu ni qabna. Yoo isin dogongorte immoo gorfachuu qabna jechaadha. Seenaani amala isiirraa maashaallah tabaarakallah baay'ee namatti toltu. Nama kamuu amantaa fi akkasuma immoo akka mana wal qoqqoonnee waan hin taane waliin jennu kana nama akkasiiti miti jechaadha maashaallah tabaarakallah. Kanaafuu seenaa bira dhaabannee jajjabeessuu ni qabna. Waan silaa isiin hajamtu goonee fi jabeessuu ni qabna jechaadha, bira dhaabachuu qabna. Amma mootu ani seenaani amala wayii qabdi dhugaa rabbi. Amalli isiin qabdu keessa an dura naaraa ture garuu aadadumaan amala isii baradhee wallahi waa jechuun na ulfaatana. Seenaani hedduu nama jaaladha, hedduu kabajaani. Sababni isii anammoo hedduu jaaladhu, hedduu kabajuuni. Tokkoffaa gisee biyya jirturraa waa'ee Oromootiif dhimmamaa turte. Waa'ee Oromootiif baay'ee isii namni baay'een isii miidhan jechaadha. Maaliif yoo biyya kanallee dhufte, maaliif yoo ammoo gabbaatee miidiyaa kana daladde maan jabeessine maa biran dhaabanneen nama salphaan uffakan nu nama jabaa hin jabeeffannu. Halgona gad laaffisuu yaadna jechaadha. Bakka akka inni sun ol hin deemne gaafni nu nama san jabeessinu gaaf kan beektanii jedhama. Gaafa inni bakka guddaa gahee taa'abee dadhabee bakka guddaa gahe bakka inni bakka guddaa gahee miree mindaa guddaa qaba hin jabeessine. Hadhammoo laayikii sheerii godhiin kadha koota viidiyoon halaalaan kadha. Oromoo nama isiniif ta'u bakka an jabeessitanii, nama isiniin taane hoo jala wurriftanii, nama boros miidhuu jala wurriftan jechaadha. Oromootiya kun hin ta'u. Seenaan ammoo dhugaa dubbanne sa'aatii kana gara waggaa jala ga'e jecha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin garuu alaa kulli haalii bakka kana geettee jirti jechaadha. Ammallee kuuma kanarra teessisa akkasii ol isin eegodha. Kanaa mira wanti isin beektan wal jabeessaa. Wallahi hedduu seenaa nama gaariidha. Akkasuma immoo nama hayyuudha jechaadha. Hayyuudha nama waa beeku jechaadha. Waa beekan rabbi alamaati. Nama boru isin fayyadu jecha yoo jabeessitanii wallahi nama boru isin fayyadu jechaadha. Nama hedduu nama gaariidha jechaadha. Kanaafuu yoo hadha isii jabeessine haamilee itti horree
jabaadhu jennee ni bira dhaabannee waa isii barbaachisu ulaagaalee isii barbaachisu guunee fi boru namni hadha akkanas si fayyade namni gaafa bari namni amantaanii garee ijaarachuuf deemsan hin diddeessiin ani Oromoo gargar hin qooduu jette Oromoo isin gargar qooduu hin feetu gargar isin baasuu hin feetu isinoo isin yaaddanii akkasii isin yaaddu kanatti kanaafuu Oromoon nama yaaduuf hin beeku ka itti yaadu beeka malee kanaafuu Oromoo mucayyoo tana jabeessuu qabna bira dhaabachuu ni qabna bakka guddaan ga'uu qabna nama dubbannaa irratti illee dandeettii qabu nama ofittis amantummaa qabu nama ammoo nama hin tuffanne nama hin diqqeessine akka yookiin anaabsi sharrii garatti baannee nama irra shiratan dhusanii mitisi nama yeroo sanitti waan siin jedhillee siin jedhee deemu yeroo sanitti waan siin jetti marzii gara siin qabattu yooma san siin jetti malee siin jedhe jettee lamullee mana keetii deemuun jettu dhuftee si jabeessite jecha atammoo marzii gara baattee deemtaa seenaan nama gaariidha nama yoo ati tutte malee nama hin tun yoo ati tutte yoo yeroo san waa siin jetti malee lamuu sirraa hin fagaattu kanaafuu Oromoo jabeessuu qabdan ni taphattii ni kolfiti garuu akkasuma beekumsa illee qabdi maashaallah akkasuma dandeettii illee qabdi nama akkanaa hoo nutu jabeeffata nutu bira dhaabata kanaafuu bira dhaabatuu qabnu bakka guddaan gahuu qabnu odoo tuffachuu hin taane odoo dubbii isiin dubbattu jala laallee seenaan akkasiitii jechuu hin taane bira dhaabannee bakka isiin dogongortettis gorfannee seenaa akkasii miti jennee nama yoo ati tasgabbeen waa itti himteef si jalaa fudhachuu danda'u jecha nama barumsa qabu nama barate nama sammuu bal'atu jecha kanaafuu jabeessuu ni qabna bira dhaabachuu ni qabna waan dandeenyu jechaadha mallaqa wayii kafaltuufati hindaa wayii baaftuuf kati gootu laayikii sharii koomentii babbareedaa barreessu yeroo isin viidiyoo gadhiiftu viidiyoo isii dhageeffachuu yoo dhageeffatuun sitti toluu baate itti banii fi haga dhumaa yoo deebite koomentii barreessiif yaada isii irratti yoo waa dogongora qabaate dogongora qabdaadhe kanuma wal jabeessuun waan biraa yookiin mallaqa walii kennaadhaa miti Oromoo waluma kadhannaan laayikii wal kadhanna sharii wal kadhanna Oromoo hagamoomii wal kadhanna haga yoomii akkana waliin warwaananu maaf waliin guddifne maa fakkeenya namarraan fudhanne maa xiqqeessita beekaa kee silaa hin jabeeffatta wallaalaa kee silaa hin barsiifatta garuu ati sanii miti nama arrabsu isintu jala deemu nama diqqeessu nama biyyatee diigu situ faarsa ka biyyatee ijaaruuf deemu situ diqqeessa situ arrabsa Oromoo ufaa laallu warroonni waa akkanaa dalannu ufaa laallu eenyutu biyyateen ijaaraara eenyutu saba keenya kana walitti qabaara eenyutu saba keenyaa kanaaf dubbataara kana beekuu qabna oduu daddafnee wanta san nama san laallee arrabsuun taane namni kuni waa yeroon irra jiruun haasayaara moo biyya diiguuf haasayaara waan duraa wayii haasayaara jettee hubattee waan biyya kee keessa jiruu fi waan namni sun dubbataara wal bira madaali yoo nama siyaasaallee taate hin arrabsiin koomentii jalatti nama arrabsuu jechuun diqqeennaadha namni nama arrabsu diqqaataadha yoomillee nama jechuun nama gorse nama hatta eenyuyyuu dogongora wallahi eenyuyyuu dogongora garuu irra caalaan namaa rabbi biratti illee irra caalaan nama yoo dogongora ofiisan deebi'ee rabbiif namas dhiifama gaafatu irra caalaan nama dogongora ofiisan beekee jecha kanaaf Oromoo ni dogongora'ee ilmi namaa ni dogongora kanaaf yoo dogongoraan nama arrabsinu taate yoo dogongoraan ammoo dogongoraan ka biyya diiguu deeggarru taate uf laaluu qabna boru rabbi irraa na gaafataa zaalima deeggaraaraan ka biyya saba kiyyaaf hin taane deeggaraaraan jechinnee uf laaluu qabna jechaadha maal irra jirraa namni yoo ufii quufe waan namni biraa ammootu beela'u isatti fakkaatu maaliif quufa qaba waan ta'eef kanaaf Oromootii yaa walaa jabeessinuu wal bira haa dhaabannuu isin jechuu barbaade
yoo ammoo haasaa kiyya irrattis ka qirna jettan ta'uu taate dhiifama naa godhaa isiniin jedha. Baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kabaja. An haasaallee beekeeti miti, isinirrallee waa beekeeti miti. Garuu waan natti fakkaatte odoo dubbadhee natti tola caana isuurra waan natti fakkaate san odoo dubbadhee waanuma ta'ee haa ta'u jechaadha. Kanaafuu Oromooti wal bira dhaabachuu qabna. Keessattuu seenaan nama hedduu nama gaariidha. Jabeessuu ni qabna, bira dhaabachuu ni qabna haga dandeenye jechaadha. Ammoo ka Oromoon teena wanti isin qabdan jechaadha. Wanti isin nama fakkeenyaaf amma yeroo ammaa kana maal dalagaarra nu waan xiqqoollee guddoo godhu kanarraa ammoo of qusachuu qabna. Waan ammoo wanti isin hin jirre jechaadha daddafnee fakkeessinee oofu kun ta'amuu qaba. Maaliif wanta san hubannee yoo wanta laafuu qabu taate laafifnee rabbii keenya leetti kadhannee nuu diqqeeffanne rabbis nuu diqqeessa. Yoo ati ammoo ofitti ol guddiftee jettee kana wanti biyya teenya kana keessatti illee rakkoo fide wanta xiqqoo irra jiru ol guddisuudha jechaadha. Kanaafuu mee waan hundarruu jechaadha waan argine hundayyuu daddafnee ol baafnee iyyinee wareessuu odoo hin taane yaa rabbi nuu laaffisee nuusis laaffisuudha wanta san jechaadha. Yeroo ammaa mucayyoo gara mana akhiraa deemte tana jaran zambii gara keessanitti yaa'aara. Maaliif isin tun amma duutee jirte rabbiin isii haa araaramu. Isin ammoo bakka chaanaala guddifatullee chaanalumaan guddifachuuf halkanii guyyaa kun muuziqaarra hidhee gadhiisaa kun kaan godhee gadhiisaa hidhee gatanii du'aayii gootanii fi yaa rabbi araarami jettanii obboleetti teessanii abbaa irraa fuudhu rabbitu beeka. Kanaaf Oromooti yaa waan argine odoo wareessinee chaanalaan guddifachuuf jecha waan hin taane qaan'ee namaaf namallee waliin buufnee ta'uu odoo hin taane wanta san laaffisu haga dandeettii teennaatiin nama akkasii ta'uu qabna, wal gorfachuu qabna, nama wal guddisuu ta'uu qabna. Kana fakkaataa jechaadha inshaallah. Yoo yaada gongoree akka isin gorsitan abdii guddaa isinirraa qaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.